Uummanni keenya akka jiru aaraa fi arrii wal bira jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Arran tana obboleeyyan mawduu al-ghadab dallansuu jedhu irraa dubbanna. Dallansuun hayaata keenya keessatti jiruuf jireenya keenya keessatti jijjiirama akkamii nurra fida? Dallansuu yeroo jedhu aaroon, dallanoon, namni tokko mufachuun fi aaruun takkuma haa jennu. Aaruun jireenya keenya keessatti jijjiirama akkamii nurra fiduu danda'a? Shari'aa Islaamaa keessatti shari'aan Islaamaa maaliif nun jetti? Nabiin keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi. Laa tagdab faraddada miraara laa tagdab. Hoggu sadii nabiin keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi namticha tokko katti dhufee gaafateen hin aarin. Numaan aarin jaaniin nabiin salawaatu rabbii wa salaamu alayhi. Dhaamsi nabiin hoggu sadii hin aarin hin aarin hin aarin jechuutti deddeebi'e kun maali? Aarri affektiin inni jiruu teenya keessa qabu hedduu guddaadhaa fi hedduu jijjiirama guddaa nurra qaba, miidhaa guddaa qaba jechuudha. Uummanni keenya akka jiru aaraa fi arriin wal bira jira. Aaraa fi arriin wal bira jechuun namni yeroo hunda aaru ammaan tanatti arriin siin facaati hedduu cinqii keessa guddatta jiruu fi kottuu jiraatta jechuudha. Ifuma keetiif if rakkisuu, ifuma keetiif haada fi dhabanii fannisuudha jechuudha. Maaliin yeroo hunda waan hundatti aaruun. Waan hundarraa ho'ati immoo wanni badees badee wanni tolus ni tolti waa hunda laaftuun laaluun maal gooti akkaatti jiru nagayaa jiruu gammachuudhaa jiraattu si taasisa jechuudha. Yeroo ammaan tanaa kana keessatti hawaasa keenya wanni nama aarsu baay'eedha. Waan nama aarsu hundaaf jecha yoo gubachaatuma bulle akkamitti jechaatuma bulle waan hin dandeenye waan ammatti harkaan qabne faadhaaf jecha aaraa ooluun gaarii miti. Waan deebisuu hin dandeenye faadhaaf jecha aaraa ooluun gaarii miti. Waan godhuu dandeessu irratti aaruun aaruu shari'aan hayyama goote. Yoo shari'aan rabbii badde aaruun diin rabbii tokko bade aaruun ni hayyamama. Garuu akkanumatti wama hundaaf wanta xiqqoo hundaaf burcuqqoon takka cabteef akkamii burcuqqoon mana kanaa cabte jettee gizee hunda akkamii wanni akkanaa taate jettee wanta xiqqoo hundaaf aaruun hin barbaachisu. Aarri umrii nama gabaabsaa jedha. Akka jedhan uummanni hayyoota aarri takkaffaa duraatii dhiiga qaama kee keessaa akka sirri danfu taasisa. Akka sirri danfu taasisa jechuun dhawannaan onneedha. Hanga dur dhawattu caalaa akka isiin dhawattu taasisa. Dalagaatti heddummeessa onnee teenyatti jechuudha. Achirraa maaltu nu mudachuu danda'a? Dhukkubbiin onnee nu mudachuu dandeessi. Dhiibbaan dhiigaa dhiigni hanga dur dabalu ol yaa'insi qaama keenya keessa yeroo nuti aarru deemu hanga dur dabalu ol dabaluudhaan fayyaa keenya irratti rakkoo guddaa dhiibbaa dhiigaa kajaamtu nurra geessisuu danda'a. Gara biraatiin yeroo kana keessatti hormoononni qaama keenya keessa jiran hedduu burqisiisa guddaa burqan. Fakkeenyaaf hormoonii garaa keenya keessa asiidii hydrochloric acid asiidii jedhamtu kan cimaadha jabaadha kan yoo wayirra buute jalaan ba'uu danda'u. Asiidii cimaa rabbiin garaa keenya keessatti jarmii adda addaatiin fixuudhaaf nuun tajaajiluudhaaf rabbiin nu uume. Yeroo nuti dallannu irratti immoo hormooniin kun baay'ee burqa. Yeroo baay'ee burqu irratti garaacha keenya irratti humna isaatii ol hanga inni barbaadu ol yeroo irra burqe maal godha? Garaacha keenya uruu, garaacha keenya irra dhiibbaa adda addaa taasisu, dhukkuba maaliitiin qabamuudha carraa fida? Dhukkuba gastric ka jennuun yookaan dhukkuba coggaarraadhaa fiduudhaan jiruu teenya keessatti jiruu bushooytu akka jiraannu taasisa. Coggaarraa nu qabachuun ammoo mataan akka nu dhukkubu taasisa. Akka if jibbinu nu taasisa. Yeroo nyaanni nyaannu hundi akka nurraan dalane nu taasisa. Wanni nyaannu hundi akka nu gubuu nu taasisa. Sanirraa kaasee hiraar, cinqachuu, dararamuu adda addaa keessa nama galcha jechuudha. Kanaaf aaruun ifumaaf rakkoo irra buusuudha jechuudha. Dhukkuboonni akka dhukkuba sukkaraa addunyaa irratti kadawaa hin qabne yeroo ammaan tanaa gaduma buusuu fi ol ka'uu isaa eeggatteetuma ofirraa jiruu ta'e eeggachuudhaaf kan nama saaxilu irra hedduu 70% 80 ol maalirraa dhufa? Aaruu irraa dhufa jechuudha. Waan xiqqoo hundatti aaraa yoo oolte beel jechaatuma yoo oolte hammi sukkara keetii balance dhabuudhaan achi boodan ganaa gara balanceiin sii deebi'uu diduudhaan disorders duraa tahee takka gabbu'aa takka ol ka'aa takka gabbu'aa takka ol ka'aa controlling isaa san duraa balleessa jechuudha. Maaliin? Aarree nuti aarru, sadarkaan aaroo keenyaa jechuudha. Gara biraatiin wantoonni akka onnee keenyaa, wantoonni akka kalee keenyaa, wanti hojii hojjetan kun hundi akka disorder ta'an, akka hojii sirriitti gaggeessuu hin dandeenye taasisuu irratti gahee olaanaa qaba jechuudha. Maaliin? Dallanuun yookaan aaruun jechuudha. Kanaaf jiru teenya keessatti haadha manaatii wajjin walitti aaruun jira, ollaa wajjin walitti aaruu jira, nama karaa deemu hundaa bakka dalagaa walitti aaruu jira. Waan nama aarsu hundattiin aara yoo itti ati jiru sanarra jiraachuun kee ni xiqqaata jechuudha. Kanaaf maaltu nurraa eegama? Hanga dandeenyu takkatti if eeggachuudhaatutu nurraa eegama. Hayyoonni ulamaa'iidhaa waan tokko tokko lafa kaa'anii jiran. Namni tokko yoggaa aare maal godhuu qabaa waan jiru jechuudha. Beekuudha. Aarri hojii shayxaanaa irraa ta'u. Nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi namticha tokko, nama lama kan wal lolu jira dhufan, tokko aaree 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 aareeti fuulli isaa kun hundi jijjiiramee akka didi. Nabiin rabbi salawaatu rabbii wasalaamu alayhi akka laalee silaa jecha takka jee gurbaan kun aarri kun irraa bu'aa jaa. Maal jennaan, "A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim." Aarri maal jechuudha? Hojii shayxaanaa irraa jechuudha. Akka nuti waan hin taane hojjennu, akka nuti karaa hin taane deemnu hojii shayxaanaa irraa waan ta'eef, hojii shayxaanaa irraa ta'uu kana yoo beekne, kanarraa beekne, "A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim" jennee direction duraan irra jiru san irraa yoo jijjiirre, waan irra jiru san aaruu yoo baanne, furmaata tokko jaan. Lammaffaadha irratti jaan ulamaa'iin, bootaa san, bootaatti aarte san yoo jijjiirratte, kaatee bootaa san irraa yoo deemte, dandeettiin shayxaanni gara si dhiibuu fi waan san si gochuudhaaf qabu si duraa xiqqaata jaan. Irraa xiqqaata, shayxaana duraanii badde jaan dubbiin bootaa san irraa deemnaan ati bootaa san gadhiisuudha qabda jechuudha. Sadaffaa wanni ati godhuu qabdu as-sukuut jaan. Yeroo aarte keessatti wanni ati afaan keetirraa waan hin taane ta'uu danda'a, waan booda isheen hojjetu ta'uu danda'a, waan jiruu teessu duraa balleessu ta'uu danda'a. Yeroo aarte nama aqila namaatii fi gamna namaa jechuun yoo uste jedhe, yeroo san keessatti aarte uste, usuun hanga takkatti rakkoo yeroo aaraa san keessatti aarri sun akka turuuf yookaan akka daranuu si qabu yoo loltee akkamitti hattee daranuma si biljechaa deema. Sheexaannis daranuu ibiddatti kaayaa deema. Ati yoo hoggaa san keessatti uste waan san qabbaneessuu irratti hanga takka yookaan parsantii gara 25% gad deebisuu dandeessa. Aara silaa gara 100% deemu jechuudha. Usuunis dandeettii guddaa qabdurraa, dandeettii guddaarraa hija. Ammas aara liqimsuu danda'u, ofirraa usanii liqimsuu danda'uudha. Gaa uummata keenya, wanni godhuu qabdu waa hedduutu jira. Namni والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Rabbiin aayata warra irra namaa kutu awwaa hundatti namatti hin aarre. Ustaaza kiyya tokko jira, Rabbiin isaanirraa jaallatu. Gaaf tokko reediyoo takka qaba. Gaafa dur reediyoon isaa barra jabaadhaati. Isa malee namni ganda keenya keessaa qabu hin jiru. Irraa fuudheetiin cabse. Isaa akka itti jaallatu beeku sana akkaan itti himu wallaalee rakkate. Asuma jiru gaa silaa wanni bade bade argamuun isaa hafan qabu arke. Arkinaan, "Abdurrahmaan, ni rifattee minaan?" jee. "Een," jee. "Badee eega takka bide maa irraa rifatta?" jee. "Anis hedduun jaaladhaa ni beekta, garuu eega takka bade maaliin godha? Eega takka bade ganaa falli jiru kan biraa tolchuun ni danda'ama. Ifaa yoo yaadne malee alloluun sitti aaruun hundinuu hin barbaachistu," jee. Akkasuma mana keenya keessatti waa garii waan kute takka jennee aaruu odoo baanne jireenya keenya keessa fooyya'ina adda addaa fiduu kan dandeenyu taana jeetii yaada jechuudha. Kanaaf yaa hawaasa keenya, aarri rakkoolee adda addaatiif nu saaxila. Rakkoolee hangaree fullee isinii himeen ture. Miimmas rakkoon biraa kan inni nuu fidu maali ni beektaa? Adaptation waan jedhanii jira. Yeroo hunda aaraa yoo oolte fuula keenya kanarratti barruu barreeffataa deema. Cinqii adda addaa fuula keenya kanarratti maxxanfataa deema. Taappeellaa aaraa jechuudha. Osoo ni fi ati numa aartu, numa aartu, numa aartu, numa aartu, boodarra maal taate ni beekta? Nama oduma karaa deemuu gizee gammachuu jirullee numa aaru fakkaatu. Namni gizee si arke, "Sakhiyyaa maanatti aara kun? Hakummaa fuula na guura," hanga jaan takkatti. Ati gizee deemtu hunda nama fuula guuraa deemu. Nama gammachuun takka irraa yoo gammachuullee gammachuu irraa mul'attu, nama yeroo hunda aaru. Fuulli isaa gizee hunda bineensuma kana ka fakkaatu. Taatee deemuudhaaf saaxilamta. Namni hundi kasi arke hundi si jibbuuf saaxilamta. Nama aaraa oolu namni hin jaallatu. Nama gizee hunda fuula guuree deemu namni hin jaallatu. Gizee hunda fuula guurtee deemu adaptation sitta. Adaptation jechuun ati amala godhachuu jechuudha. Amala sitta. Asii wanni takka taate sunistis ni aarta, ollattis ni aarta, nama karaa deemuttis ni aarta. Nama deemu kana hundaas si aarsa oduma aartu osoo addunyaa tarroonni nama aarsu baay'eedha zaman ammaa fa'a. Haalli polotikaa si aarsa, haalli maarree si aarsa, wanni hundi si aarsa. Garuu haa ta'u malee wanni nama aarsullee nama numa aarsa. Aara kee immoo addunyaa tana koflumaan, seeqinsumaan dabarfachuu, hiraaruu dhabuu, cinqachuu dhabuu, waa hundatti aaruu dhabuun, wanni garii rabbumarraa taate itti amanuun, kana kanaan sammuu ta'eef amansiisaa. Hanga dandeessu takka jiruun isin waa xiqqoo yaabboleessu. Jiruu xiqqoo tana gizee hunda gubachaa ooluudhaan if guddee if hin balleessin. Kanaan si dhaamoo fadha akka obboleessa tokkootti, wanni nama aarsu baay'eedha. Waan nama aarsu hundatti isin aarin. Waan nama aarsu immoo waan akka shari'aan baduu, waan ammoo akka diin kee baduudha, waan akka identityn tee baduudha. Kun nama numa aarsa. Aarsullee garuu karaa furmaataa deem malee aaruudhaan if hin cinqin. Furmaata barbaadi malee aartee dallanuudhaan if hin cinqin. Gizee hunda fuula guurtee hirriiba dhabdee akkamitti jechaa ooluudhaan if hin cinqin. Karaa furmaataa waan hojjechuu qabdu hojjedhu. Waan hojjechuu hin qabne taatummoo itti hin dararamu. Kanaaf hisaabaa alan bahi waa hundatti. Jiruu mana keenya keessa akkamiin naa wal qixxaachuu dhabde inni tanaafis hin aaren. Akkamitti akkas ta'uu dhabde hin aaren. Wanni sii dhaamne walumaa gala hin aarenidha. Nabii keenyaatu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi nuu dhaame. Laa taghdab, laa taghdab, laa taghdab jedhanii nuu dhaamanii. Anis har'aan tana dhaamsa kanaan sii dhaamuu barbaade. Haa ta'u garuu hoggaan akkana jedhu wanni nama aarsu hin jiru jechuu kiyyaa miti. Waan ibidda nama kaa'u jira. Waan barbaree gara nama naqu jira. Waan barbaree nama waan ibidda nama kaa'u san irratti ati gaazee itti naqxe gaarii miti. Saniif hanga dandeenyu takkatti jiruun tun isumaa tana hadhooytuma tana waa garii hadhooytuma tana seeqinsaan haa dabarsinu. Itti koflaa haa bira kunnu. Itti koflaa bira kutuun aduwwii keenya garaa guba. Nuti immoo akkami jennee booyaa ooluu sana immoo aduwwii keenyaa fi nama silaa nuti akka nu gammadu hin barbaanne hundi akka nu gammadu taasisa. Karan taane nu oofa. Waan injifachuu qabnu kan injifanne nu godha. Akka jedhan namni tokko yoggaa aare yoo seeqe yoo kofle yookaan waan san sammuudhaan dafee bira kutuu danda'e dafee waan godhuu yaadata jedhan. Yoo aare immoo waan godhu hin beeku. Kanaaf sammuun isaa active hin taatu jechuudha nama aaru yeroo hedduu. Kara gowwummaadhaa, kara waa balleessuudhaa, kara laaquudhaa deemti malee active taatee ayiliidhaan waa bira kutuu danda'u hin argatu waan ta'eef jecha aararraa haa fagaannu, dallansuurraa haa fagaannu, waa garii taaktika qabnu hunda haa fayyadamnu. Haala mana keenya keessaa, bultii teenya keessaa, jireenya keenya keessaa gara aaraa san dhiifnee gara siistamaa fayyadamuutti haa deebinu, gara sammuu teenya active godhuutti haa deebinu, gara waa hunda seeqinsaan isii simachuudha, koflaan isii simachuudhaatti haa deebinu. Baay'ee galatooma. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.